أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير القرآن الكريم من سورة البقرة. Egaa تفسير القرآن سورة بقرة رجرة والآية التي وصلنا إليها اليوم، آية الرجيني 257، آية 257 رجرة. فتاريخ الهجرة النبوي، seenaan godaansaa bara 1443 baatii 6ffaa guyyaa 21ffaa keessa jira. وهذا اليوم، guyyaan irraa kuni، يوم الأحد، guyyaa sanbata guddaati. يقول المولى جل جلاله، rabbiin guddaan akka jedhu: الله ولي الذين آمنوا. الله، rabbiin guddaan، ولي الذين آمنوا، jaalallee jara amananiiti، isa tokkichoomsuu irratti amananiiti. الله، rabbiin guddaan، ولي jennaani، أي محب الذين، jaalallee jara آمنوا وحدانيته، dhugoomsaniiti. Tokkichummaa isaa jara dhugoomse ni jaallata rabbiin guddaan. يخرجهم يخرجهم من الظلمات إلى النور. يخرجهم، jara ni baasaa، من ظلمات الجهل والشرك، dukkana wallaalumaatii fi kan shirkii keeysaa jara baasaa. إلى النور jennaan، إلى نور العلم والإيمان، gara nuura cilmiitiif kan iimaanaatti jara baasa rabbiin guddaanii. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. والذين كفروا، jarri morman، وحدانيته، tokkichummaa rabbii jarri morman، أولياؤهم الطاغوت. أولياؤهم jennaani، jaalalloon jaraa، الطاغوت، كل الطاغوت، alitti istigraaqiyaadha. Cufa waan waa jallisuutu, haqarraa nama dabsuutu jaalalloo jaraati. يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولياؤهم الطاغوت، jaalalloon jaraa، كل الطاغوت، hunda warra waa jallisuuti. Jara waa jallisu hunduma jaallatu. Utuu arganii daqiiqaan gahin wama waa jallisu, jallisaa ما يطغي taanaan. أولياؤهم الطاغوت jennaan، أي يحبون، ni jaallatu، كل الطاغوت، أي كل ما يطغي عن الحق، wama haqarraa dabsu. Waan kaleeysa gabbaran yoo dhiisanis kan biraa kan itti aantu argannaan kun haqarraa dabsa jennaan, karaa waggaa dhibba meeqa jaratti himame kana utuun fudhatin waan waa jallisu tokko argatanii qanii sadii geenyaan irra goru. Kan takkaa dhaga'anii hin beeyin wama waa jallisu barbaadu jirri malee waa wajjin turan hin sharraxanuu. Maaliif jennaan, alitti istigraaqiyaadha. ما الدليل على أن ال للاستغراق؟ Maali ragaan alittiin istigraaqiyaadha jechuu irratti, ma'anaa kulliiti jechuu irratti? Maali ragaan wama waa jallisu hunda hordofu jechuu irratti jennaan، الدليل واو الجماعة الفاعلية بعده ليخرجوا. Waawii faacilaa yakhrujuudhaaf faacila ta'etu dugduuba jira. يخرجونهم jedhe. يخرجونهم من النور إلى الظلمات. يخرجونهم، xaaquunni sun jara ni baasu. Xaaquunni sun jara ni baasu. Alittiin istigraaqiyyaa ta'uu kan kenne waawitti jamaacaa kana. Caaqilli keeysa jira gaa. ولا يسمى، milikitan godhamu، بالواو، waawiidhaan، إلا للعقلاء، caaqilootaan malee hin godhamu. Caaqila malee faa'il. غلب الله عز وجل العقلاء من الطاغوت، من الطواغيت. Warra waa jallisurraa rabbiin caaqiltoota caalchise. Lamallee sadillee taanu warra caaqiltootaatu keessa jira. Warra of beeku, muka soqamu bicha miti, kan gabbaramus jira. Caqlii godhatee kan gabbaramutu jira jechuudha. يخرجونهم، jarri immoo jara ni baasu. من النور إلى الظلمات. من نور العلم، beekumsa cilmiitii fi والإيمان، kan iimaanaa keessaa jara fageeysu. إلى الظلمات. إلى الظلمات، gara dukkanaatti achi baasu. Akkana jechuun maal? Ma erga keessa galanii, nuura keessa galanii keessaa ba'uuma jennaan، فاختلف العلماء على تعبير يخرجون. علماء واللبن تعبير عبارة يخرجون الرتي. فقال البعض، gariin ni jedhe، معناه، معنى يخرجونهم jechuun، أي يبعدونهم، silaa keessan jiranu jara fageessu jechuudha. Maalirraa? من نور الإيمان والعلم. Ifa iimaanaatiif ilmii irraa jara fageeysu. Ila dhulumaati, gara dukkanaatti jechuun, ay fi dhulumaati, dukkana keessa fageessu, siluma keessa jiru jechuudha jedhe. وقال البعض, gariin immoo jedhe, يخرجونهم jennaan murtaddiidha kan aayani dubbataa jiru, أي يجعلونهم مرتدين, jara murtaddii taasisu, من النور, deebi'aa taasisu ifarra, إلى الظلمات, gara dukkanaatti jedhan. Ibaaraan isaa jara baasudha. Muraadarra cibaaraa muraadaati malee kan nu dhibe tole. أولئك أصحاب النار. أولئك, jarra akka kanaa kun, أصحاب النار, jara jahannamaati jari. هم فيها خالدون. Mal ishaaraan أولئك eessatti deebiti jennaan, الذين كفروا dhaa fi xaaguutatti deebiti. أولئك, jarra akka kanaa kuni jedha Rabbiin guddaani. أصحاب النار. أصحاب النار jennaani أي حطب النار, qoraan jahannamaati, هم فيها هم فيها خالدون. هم, jarri, فيها, jahannamatti keeysatti, خالدون أي دائمون, ragga'oodha, أبدا, zalaalama ragga'oodha, ولا نهاية لها, macarrashaan qabdu achuma taa'u. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم؟ ألم تر, atin beeyne يا محمد, إلى المتحير الذي, gara namticha dhamahaa isa, حاج أي خاصم, kan karakkare, إبراهيم, nabi Ibraahimiin kan في karakkare. ربه. في إنكار وحدانية ربه، في إنكار قدرة ربه, قدرة ربه isaa mormuu keessatti, ووحدانيته, في إنكار قدرة ربه ووحدانيته, قدرة ربي isaa mormuu keessatti, dandeettii خالقا tokkichummaa rabbii mormuu keessatti isa nabi Ibraahimiin falame. مع كون إبراهيم مع الحجة، لفظ حاج تدل على أن المحاج معه حجة. Inni karakkarame sun hujjaatu wajjin jiraatta keeyti haajjaan. ألم تر, atin beeyne, ألم ينته علمك, sila beekumsi kan keen geenye, إلى الذي jennaan إلى المتحير الذي, gara dhamahaa isaa, حاج, kan karakkare, إبراهيم, nabiyyii keenya nabi Ibraahimiin, في إنكار قدرة ربه ووحدانيته, mormuuf jecha dandeettii khaaliqa isaa, tokkichummaa isaa. أن آتاه الله الملك. Quduraadha wanti dugduuba kana dhufaa jiru. Quduraadha kan dugduuba kana dhufaa jiru, waa'ee quduraati. أن آتاه الله الملك. أن آتاه الله, sababa rabbiin isaaf kenneef jecha, jilii rabbiin isaaf kenneef jecha, ظن أن الله لا يقدر على شيء, see rabbi waan tokko irratti hin danda'u see. الملك, sababa rabbiin taayitaa isaaf kenneef jecha namichoon suni. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. Maqaan isaa Numruz jedhama. يقال نمرود بن كنعان بن كوش بن سام بن نوح، وقيل إنه نمرود بن فالخ بن عابر بن شالخ بن أرفخش ابن سام بن نوح. Ilmaanuma nabi Nuuhi keessaa jallata jechuudha amtuftiyyuu tole. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. Egaa أن آتاه الله, ajilii rabbiin namticha sanaaf kennuutiif, Numruzicha jabbaara sanaaf, zaalimicha, الملك, mootummaa rabbi isaaf kenninaan, ظن, se'e, أن الله لا يقدر على شيء, rabbi waan tokko irratti hin danda'u se'e, على الإحياء والإماتة, rabbi fayyisuuf ajjeesuu irratti dandeettii hin qabu se'e. Tole, maal jedhe? إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. إذ قال, yeroo jedhu sana, إبراهيم, إبراهيم yeroo jedhu sana, حاج إبراهيم، إذ قال إبراهيم، وقت قول إبراهيم، حاج إبراهيم، إبراهيم فلم، وقت قول إبراهيم، إذ قال إبراهيم، وقت قول إبراهيم, yeroo nabi Ibraahim jedhe maal jedhe? ربي ربي الذي يحيي ويميت. Rabbii kiyya الذي isaa يحيي, jiraachisuudha, من العدم, dhabamarraa jiraachisaa, ويميت. مخلوقه, uumama isaa, يحيي من العدم مخلوقه, uumama isaa dhabamarraa jiraachisa khaaliqni kiyyaa. ويميت. ويميت, ni ajjeesas. قال أنا أحيي وأميت. قال نمرز, numruztichi ni jedhe, أنا أحيي, anis nan fayyisaa. وأميت. وأميت, nan ajjeesas ka jedhe anis. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس. قال إبراهيم، نبي إبراهيم jedhe، فإن الله egaa يحيي ويميت jedhe. Nama lama mana hidhaatti gadi baasee, isa kana dhaqaa ajjeesaa jedhe. Ati immoo bayi gali mana hidhaatti bilisaa jedhe. Bakka ajjeese fayyise kaa'e, kana caalaa jedhe. Ajjeese fayyise, isa tokko bilisan baase, mana hidhaatii baase, isa tokko nan ajjeechisiise. Kaan haqaa kunoo jedhe. Ajjeesuun fayyisuun kanuma miti jennaan, ambiyoonni hikmaa qabu miti. قال إبراهيم. قال إبراهيم، نبي إبراهيم ni jedhe. فإن الله يأتي بالشمس من المشرق. فإن الله، ربنا لانان، يأتي ni baasa، أي يطلع ni baasa. بالشمس من المشرق. أي يطلع بالشمس، aduu ni baasa، من المشرق، gara ba'aa kanarraa ol baasa Rabbiin guddaa yaa Numruzoo jedhe Nabi Ibraahim. فأت بها من المغرب. فأت atis baasime، أي فأطلع بها، aduu kana mul'isime، من المغرب، gara lixaarraan gadi mul'isime jedhe. فبهت الذي كفر. Ee, sila gaa nama isa Rabbi hojjetu hundaa hojjetta miti jedheen. Ajjeesuuf fayyisuus hin dandeessa miti Numruzoo koo jedhe jennaani. Rabbi aduu gara ba'aa kanaan fidaa, mi'ati immoo gara lixaan kanaan gadi fidi kaa jedheen. فبهت الذي كفر. فبهت، ni dhamahe، الذي كفر، egaa inni kafaree Numruzichi sun ni dhamahe، عن إعطاء الجواب، jawaaba kennuu dadhabe. Isiin kun gaa namatti taphatanii ilaaluudha. Inni sun eessaa danda'a maree? Gangalatee dhaqamoo, barrisee dhaqamoo, lafa qotee jalaan dhaqamoo, eessaana dhaqu laa qaallichi kun, qaallichi harreen kun Numruz? Nabi Ibrahim, ay Nabi Ibrahim. معجزات إبراهيم ومحمد صلى الله عليه وسلم الكلام ده. معجزات نبي إبراهيم، نبي محمد، غالب نسا كلام ده. بقى آسان من dadhabsiisuun. Kanaafuu manni kun amma ay injifataniiru jedhama. Inni haasaadhaan harka caalu jedhama miti? Harka caalu jechicha irratti, jechichi hin ta'a jee kan jedhu harka caalu, qubni itti baafamee ta'eera bakka jedhama. Harka caalu ilaalame haasaa wal mo'achuudha. Ni kam mootiin Numruzii isan irra dhaqe miti? Inni irra dhaqe Shaami miti hima. Numruzii mootii koddoo abbayyee Nabi Ibraahim. Inni kun Suuriyaa sana, Suuriyaanii isa Nabi Ibraahimiin gubuudhaa ibiddatti darbate sana kun, qaalichi Numruzichi kun. والله لا يهدي القوم الظالمين. والله biyya namaa dhaqee osoo sana yoom akkanatti hin taggaa musaafirummaa ba'e akka koo kana biyya zarii isaan taane dhaqe, Suuriyaa dhaqee. Eh? Eh? Qaalichi rububiyyaa hundinuu qaba jedhani. Ajizii murteesse malee, kuduraa dhabuu murteesse malee, Rabbiin jiru hin jenneen. Anis waan Rabbi hojjetu nan hojjedha. ربي الذي يحيي ويميت jennaan، قال أنا أحيي وأميت. Rabbiin kan keen jiraachisa miti najjeesme anis. Inni kuduraa gaafataa jira. Inni Rabbiin kan keen danda'a, Rabbiin kan koo danda'aa erga jette si haa baasu ibidda keessaa jennaan. Si baasee, Rabbiin kan kee cimaa akkana, Rabbiin koo cimaa akkanaati jettaa miti. Ay, Rabbiin kee cimaa miti. Akkamitti cimaa hin taane? Rabbi akkana godha, akkana godha, hin godhu, hin danda'u, hin danda'a. Rabbi waa fayyisee ajjeesa, anis fayyiseen ajjeesa. Mee fayyisee ajjeesa. Dhaqee karchallee gadi baasee, ati bilis, ati ajjeefamuu qabda jedhee murteesse. Inni du'an, inni tokko hin ba'e, inni tokko hin du'e, inni tokko hin ba'e. Kunoo anis ajjeesee fayyisu. Egaa Rabbi gara ba'aatii aduu baasaati lixaa gadi fidi. فبهت الذي كفر n achitti Rabbiin rububiyyaa qaba. Rabbiin jiru jedhaan jiru namtichi. Kuduraa Rabbii dhabamsiisaa jira. Ittiin qixxaachuu barbaadan. Isa kana immoo diddii of bira qabee deemsisaa hin jiru qaallichi. Diddiin hin kaarre. Amma wamtichi kun hin kaarri hin jiru. Juhuuda jira malee, Rabbiin kun hin danda'u malee hin jiru keessa hin jiru kansa. Ana jedha, achi taxafataa jira miti. قال أنا أحيي وأميت. Anis ajjeese nan fayyisa bakka. Rabbiin jiru أولك رب غيري kan jedhe tokko jira, qaalichini tokko. أولك رب غيري kan jedhe Firaawuniin malee tokko jira. Isa kana utuu hin taane. Malikticha isa saahirtichatti mucaa ergatu. Isatu iyyee warri kaan Fir'aawuniin ni jala lakkisaa. Fir'aawuniin gizee Nabi Musaa tagga'e malee inni kun gizee Yuushaa ibn Nuuni awlaka rabbun ghayrii juhuuda kan godhe, sila rabbiin kan biraa jiraa jedhe. Rububiyyaa kan hin qabne nama lama jedhamu isa san. Malikun arsala ghulaaman ila saahiri malee inni kun ajizii quduraa rabbii hin kaare malee rabbi jiraachuun hin kaarre, inni sun garuu hin kaareera. Fir'aun hin beeku. Booda malee bare malee. Wassee kana ta'an boodarra. والله لا يهدي القوم الظالمين. والله rabbiin guddaan لا يهدي hin qajeelchu القوم الظالمين أبدا وأزلا qawmi zaalima of miidhaa ta'e أبدا zalaalamittis وأزلا durittis azalitti gaafa qadaraa. أو كالذي مر على قرية. Tole. Eessa reetti dhuftesi? Tafsiran garaa miti? Akka wulwul hin jenne. Taa'e qara yoo garaa. أو كالذي مر على قرية. أو yookaan immoo jennaaniin. Qoyyaa gaallaallanna beecimtuudha. Awoo kanatu waan hin duritti hin fassareen irraanfataa jira. Ni dura inni maal jedhe? ألم تر إلى الذي حاج. Awoo kanatu maanaa asirra hin jirtu jedhanii kanaaf. أو ألم تر yookaan immoo ati hin beekne kaafittiitu macnaa ilaati jedhan. ألم تر jenna أو yookaan immoo ألم تر ati hin beekne إلى الذي مر kaafittiitu macnaa ilaati jedhan, akkasitti isii kana irraanfachuu ka'e deebite. أو ألم تر yookaan immoo ati hin beekne إلى الذي مر gara namticha dhufe eessan hin beekne ati yaa على Muhammad. قرية. أو ألم تر yookaan immoo ati hin beekne إلى الذي gara namticha isa مر dhufe على قرية ganda tokkorra dhufe ni tokko. وهي خاوية. وهي haala gandi sun خاوية jennaani hontuu taateeni من أهلها maatii isiirraa haala isiin hontee jirtuun. على عروشها. وهي خاوية haala isiin kuftee jirtuun على وهي أي وجدارها خاوية haala girgiddaan sii kukkuftee jirtuun. على عروشها. على عروشها jennaani ilkeesii yookaan ijasii yookaan gombisoo irratti, ilkeesii irratti haala isiin kuftee jirtuuni. Dura ilkee gadi bu'a tii ka'ee girgiddaan irratti jijjiga. Manni hone mudhii baattoo kana gadi dhiisee, of keessa gadi dhiisachii ka'ee girgiddaan irratti kukkufa. قال أنى يحيي هذه الله. قال ni jedhe gaa'ii namtichoon أنى haala kamii yookaan akkamitti jedhe يحيي akkamitti fayyisa هذه القرية gandattii kana akkamitti fayyisa الله rabbiin guddaan ganda kana akkamitti بعد fayyisa. موتها. بعد أنى يحيي akkamitti fayyisa هذه القرية ganda kana akkamitti fayyaa taasisa بعد موت أهلها erga maatiin sii dhudhumee keessa akkamitti fayyaa godhaa jedhe. فأماته الله 100 عام. فأماته الله rabbiin namticha sana ajjeese 100 عام waggaa 100 guutuu ثم ajjeese. بعثه. Maqaan isaa maal jedhama? Aziiz jedhama. Maqaan namtichaa اسمه عزيز كما روي عن قتادة بن دعامة. Maqaan isaa Aziiz jedhama. Akka Qataada ibn Dicaama irraa odeeffametti وناجية بن كعب. اسمه maqaan isaa kanaa عزيز كما قاله قتادة ابن دعامة وناجية بن كعب. Naajiyaan ilmi Kacbis akka jedhetti. Namni bira akkan jedhe eenyu jira? Eenyu jira jennaan Abi Jaafar. Namni bira akkan jedhe Aziz kan jedhe eenyu jira? Ikrima. وعكرمة Ikrimaanis akkasuma jedhe. Ammoo kan biraa والسدي Suddiyis akkuma jedhe. Akkuma kana jedhe. Ammoo kan biraan Imaamu Dahaakis abbaan jarri tafsiraa irruma jiru. ثم بعثه. والضحاك ضحاكين جنيرام وابن عباس ابن عباس akkasuma jedhe. Yaquulu kulluhum cufti jaraatu ni jedha huwa aziizun inni aziizii jedha. Waqaala aakharuuna wahuwa Irmiyaa binu Halqiyaa Irmiyaa binu Halqiyaa jedhama kama qaalahu Muhammad ibnu Isxaaqa akka Muhammad ibnu Isxaaq jedhetti. وهو إرميا بن حلقيا كما قاله محمد بن إسحاق أكا محمد بن إسحاق جلتي إرميا بن حلقيات وإرميا عند أهل السير إرميان جرى سيرا برتي هو الخضر عليه السلام خضر جدن إرميان إرميا بن حلقيا كان جدن كن خضري جدن نبي خضرين. Warri kaan immoo lakki Irmiyaa binu Halqiyaan Nabi Khadir miti. Nabi Khadiri Balyaan ibnu Malkaani malee jedhu jarri kaan immoo. Irmiyaa bini Halqiyaa qofaadha jedhu. Garuu jarri siiraa immoo maal jedhu jara tafsiiraati kan Balyaan ibnu Malkaan jedhu Nabi Khadiriin. Jarri siiraa immoo maal jedhu jennaan Irmiyaa bini Halqiyaan Khadar jedhu jedhan. Nabi Khadiri jedhu. Tole wahuwa min bani Israa'iila ilma Yaaqub irraayi itti darbine maala jennu. Summa ba'athahu. Uzayr Azi Uzayri Aziizin jedhaa ture amma silaaniyyu Uzayri Aziizin jedhaa ture ijji kan koo huqqatteetti jechuudha. Summa ba'athahu. Waggaa 30 kitaaba laale dadhabe. Waggaan soddomnis wayii kan waggaa 70 laale jira. Summa ba'asahu Uzayri Aziz miti Uzayri iddee Aziz jettu sana duuba Uzayritti jijjiirtu malee inni kaan qawliin akkuma sana. Summa ba'asahu. Summa ba'asahu eeganaa Rabbiin olaane isani kaase summa ba'asahu hayyan eeganaa isa kaase Rabbiin guddaan hayyan fayyaa godhee waggaa 100 tursee namicha ajjeese. Qaala kam labista. Qaala ni jedhe Rabbiin guddaan Uzayriin kam labista mee hammam turte dachii keeysa. Qaala labistu yawman aw ba'da yawmin. Kam labista mayyitan du'aa taate hammam turte jennaan qaala labistu Uzayr ni jedhe annan ture jedhe. Yawman aw ba'da yawmin. Yawman kaamilan guyyuma tokko guutuun ture aw ba'da yookaan gimmaasha cinaa yawmin guyyaa tokkoon ture malee danuun turre jedhe waggaa 100 ture. Maaltu itti hime gaammana turte jechuu inni inni dammaqu aduun akkuma duriitti baate lixxi. Mukkiin caccabee ka'ee biqile. Irraan fi waggaa 100 rafee ka'e namni waa irraanfachuu dhiisaa garuu waggaa 100 du'ee ka'e hin du'e iyyuu malee rafiitii maali. Qaala bal labista mi'ata caami. Qaala Allahu Rabbiin guddaan ni jedhe alaa lisaani Ibraahiima arraba nabi Ibraahiim irraan da'waatti godhe Rabbiin guddaan Bal labista lakki ni turte qaallichannanaa jedhe. Mi'ata caamin. Amata 100 turte amata 100 turte kana akkas hin seetan miti 100 geessaniittu jedhameen. Ha? Eh. Uzeyrii isa miti. Uzeyr kanatu danuu ta'e malee. Fanzur ilaa xacaamika wa sharaabika. Fanzur mee ofumaa keetiif laali. Ilaa xacaamika gara nyaata keetii laali. Wa sharaabika. Wa sharaabika gara dhugaatii keetiis laali. Lam yatasannah. Lam yataghayyar hin jijjiiramne lawnuhumaa bifti jara lamaaniis. Wariixuhumaa shurufkaan jara lamaaniis liquwwatinaa dandeettii keenyaaf jecha jedhe Rabbiin guddaan. Wanzur ilaa himaarika. Wanzur mee laali ilaa himaarika jennaan gara harree keenyaa ammoo laali. Ilaa himaarika walinajcalaka aayatan linnaasi. Ilaa himaarika gara harree keetii ilaali harree kee sana laali isiidhuma nuu sii khallaqnee siif kennine ilaali. Walinajcalaka aayatan linnaasi. Caccabduu dhumtuu mufakkakatan mufattatatal cizaami lafee siin caccabsinee finne quduraa kiyyaa kunii. Nyaanni namni sa'aatii 24tti hin xiraa'a jedhee yaadu waggaa 100 taa'ee marqowwaadhuma ol jedhaan. Akkuma sanatti jira marqi. Marqi inni nyaachuudha. Tu nyaachuudha jedhee bira taa'u afaaniin xiqqoo fincaanee achumaan ajjeefame. Marqowwaa dhugaatiin achi kaa'amtee homti dhudhugan homta akka aannanii leeyinii titne illee kuduraa rabbiiti kun. Akkuma sanatti waggaa 100 teessise rabbiin dandeettiinsaa. Kun numayyuu hin dinqanuma isa eegasii Rabbi danda'aadha jechuu waggaa meeqa dhagahee qara'ee sabiyyummaan dhalootaan itti amannee beeknuyyuu hin dinqisiisa. Marqii waggaa 100 taa'e. Bishaan waggaa aannan isaa waggaa 100 taa'e kan hin ititin. Wamti dhugaamu cufti isaa jechuudha. Wamti nyaatamu cufti. Buddeen hin qayyaramne. Harreen immoo harreen sila utuu waa teessu jedhamte wagguma 10 15 wayii inuma teessi miti sila. Akka yaada ilma namaatti gadi baatetu marga dheedde ol galtii itti fe'atu yoo itti fe'achuu dhiisanis nagaa jiraachuu hin dandeessu takka. Isii immoo bututtuu taasise lafee duwwaa taasise isii. Qaalichi immoo fayyaadhuma janaazaan isaa bira ciisee dadhabee waggaa dhibbatti ol ka'e. Quduraa Rabbiiti kun waggaa 100 nyaata taa'ee hin qayyaramin. Owwaan isaa nyaatamu mee Rabbiin akka inni itti dandeetti qabu hubadhaa. Tole. Walinaj'alaka aayatan linnaasi. Walinaj'alaka si taasisuudhumaafi. Aayatan linnaasi. Waawitti madkuulli si hin gatamte jechuudha. Wa amatnaaka si ajjeefne linaj'alaka si taasisuuf. Aayatan linnaas wa amatnaaka si ajjeefne linaj'alaka si taasisuuf aayatan mu'jizaa linnaas ilma namaatiif mu'jizaa si taasisuuf si ajjeefne jedhe. وانظر إلى العظام كيف ننشزها. وانظر إلى العظام كي مي لالي إلى العظام قرى لفي حريكيتي لالي. كيف ننشزها. كيف ننشزها جناني أكنو يسي اتبكلتنو. ثم نكسوها لحما. ثم نكسوها إيغنا يسي اتني وففنا. لا ثم كيف نكسوها إيغنا أكنو يتي وففنو. لحما جنان فون أكنو يتي وففنو ميلالي جد ربين قدان. فلما تبين له. برمت قارت لفيسي لفا أكوان خلقم دت لفا بكلشي فونت بكلشي غوغات تويسي كنو هريني سنين ترتي جتني يادنو tortortee badde waggaa dhibbatti minaanis hin bishaanis hin qayyaraman bada dafee hin xiraa jettanii yaaddanu waggaa dhibbatti nagaa jira qursii kee waggaa 100 ganama waggaa 100 ganamarraa dhiiftee duute sana nyaadhu jedhameen fuulli sila qophaa'eef sana albaasuu ta'e sila jennaan waggaa dhibbadha. Maal? Maaliif biyyuma halaakaan badde man? فلما تبين له. فلما تبين أي فقلي في جنان له عزيري فقلي جنان. قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. كان لا دوم تتفسر ما تري. قال فلما تبين له قدرة الله دندت ربي قداي فقلت جناني له إساف قال قال أعلم. قال نجد أعلم أي أوقن نندقوم ساني أن الله على كل شيء قدير. أن الله ربنا لانا على كل شيء وهن الرتو قدير دندهاد تون من نقوم سا موسى برتيو. ها؟ زيري نبي موسى بود ملين yoo Uzayriin isa macbuuda Yahudaati miti Uzayriin isa macbuuda jarri godhatte yoo ta'e Almasiihu ibnullaahi Uzayriin ibnullaahi inni siin jette yoo isa ta'e Yahudaatu jedhe waan ta'eef Nabi Muusaa booda Yahudummaan Nabi Muusaa irratti dhufe. Baniin Israa'elaas Yaaqub irratti Nabi Muusaa hangafa ta'uun hin mala Uzayr kan biraati taanaan. Maal jettan Beetul Maqdis jedhamti Bani Israa'el. وإذ قال إبراهيم. واذكر يا محمد دبدو قصة إذ قال إبراهيم. Egaa biratti fayyifamte harreen. Harreen biratti kan abbaamteetu ol kaatee dhaabattee deemte. Nyaanni immoo waanuma isaaf fudhatamee nyaatame. Kuduraa Rabbii guddaa. Yaa dandeettii isaa. واذكر يا محمد دبدو لأمتك أمتك لتكون عظة قرصا تآتو قصة إذ قال إبراهيم ودو يرونا بإبراهيم جدو. رب أرني كيف تحيي الموتى. ربي يا خالقك يا جد أرني من التقرسيس جدنا بإبراهيم كيف تحيي الموتى. كيف تحيي أكيت فيفت الموتى دعاء كت فيفت يوم القيامة قيا قياما أكت فيفت من التقرسيس. قال أولم تؤمن. نبي موسى نسأرني أنظر إليك na agarsiisime gara kee laalaafanii jedhe. Nabi Ibraahimis Rabbi arinii kayfa tuhyi al-mawtaa jedhe. Yaa Rabbi mee natti agarsiisi akka du'aatti fayyiftuu jedhe. Qaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam nahnu ahaqqu bishakki min Ibraahiima. Waa shakkuutti nu wayya Nabi Ibraahim caala jedhe, nutirra shakka jedhe. Nutirra shakkaa haqa nutirra qaba erga abba guddaan jaarsi bareedaan sun kan nu itti hidhannu jaarsi seenaan isa dubbate isatti hidhadhu seenaa isaa barii aadaa isaa barii aadaan isaa bareedaadha jedhe inni jedhame sun erga shakke inni shakkuuyyuu hin jedhamu keenyatu nu irra shakkuutti nutu jedhe haqa qaba turre silaa jedheen shakkinuu jedhe erga Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam irra Nabi Ibraahim irra waa shakkuu haqa qabaata tasa takkaa shakke hin beeyne nabiyyiin shakke hin beeku erga nabiyyiin shakke hin beeyne shakkiin Nabi Ibraahim kun maalii jennaan ta'aliima jedhama hawaasa barsiisuudhaaf Rabbiin olaan isa jechisiise. Shakku Ibraahima shakku Ibraahima lita'liimil juhaali shakkiin Nabi Ibraahim ja'ala Allahu fiihi lita'liimil juhaali wallaalaa barumsa barsiisuudha jedhee Rabbiin Nabi Ibraahim keessatti shakkii kana taasise bilaakboordii isa taasise jechuudha. Maal jennaan saleedaa waa'ee irratti barreeffamee baratu baratamu arraba isaa Rabbi taasise jennaan jirti jechuudha. Shari'aa Islaamaa keessatti diraamaa jaahilatti hojjechuun jirti kunoo. Rabbumatti itti hojjete jaahilatti. Nabi Ibraahimi ayi Nabi Ibraahim irra nuti shakkii irra shakkii qaba. Ulamaan gariin immoo lakkinuma shakkee jedhan. Nabiyyi maaliif akka maaliif akkana jedhe jennaan. Waqawlu nabiyyi nahnu ahaqqu bishakki min Ibraahim. Jechuun wanahnu ahaqqu bilmaali min Yuusuf jedhe. Yuusuf irra immoo anatu waasii waamuu qabaa jedhe. Walaw maali jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam utuu kottuu bahi waasii waami jedhame silaa nan ba'an jedhe akka nabi Yuusufi assijnu ahabbu ilayya jedhu jedhe hadiisa sana keessatti isuma kana keessatti. Walaw makastu utuun ture xuula maa labisa Yuusufu fi sijni amma nabi Yuusuf mana hidhaa ture waggaa 7 sana utuun ture laa ajabtu daa'iya jedhe. Sila durataa poolisii jalaa waadhee waasii waamee ba'aa jedhe. Nabi Yuusuf maal jedhe rabbi sijnu ahabbu ilayya hin jenne hidhatti naa wayyaa. Hidhaa gadhiisaarra hidhaa hidhaa wayyaa. Akka keenya kana aada yookaan finyoo sibaagoo mataatti kolbaatti baatanii bakkee gadi dhiifamanii deemuurra dugduubbeedhaan qacceen isaa qabamee nanu duuka deemame. Yoo dingata minaa wayii itti hixanne shikaalli kunoo as jira hidhamaa jechuurra hidhaa gadhiisaarra hidhaa hidhaa wayyaa jedhe Nabi Yuusuf. Nabi Muhammad immoo alayhi salaatu wassalaam hidhaa gadhiisaa wayyaa jedhan. Hidhaa gadhiisaa wayyaa jedhan. Maal jennaan addunyaa sijnul muumin. Addunyaan siluma shari'aan islaamaa hidhee jira muumin. Akka inni haraamatti achi maqe as hin maqne. Tole. Hidhaa قال gadhiisaa أولم Rabbiin jedhe. تؤمن Qaala Rabbiin guddaan ni jedhe awalam tuumin jennaani sila hin amanne yaa Ibraahimoo kiyya jedhe Rabbiin guddaani. قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. Qaala awalam tuumin bilba'asi kaafamutti hin amanne jedhe Rabbiin Nabi Ibraahimiin hin jaallata waan ta'eef. Qaala Ibraahim ni jedhe balaa aamantu bilba'asi dhugumattuu amaneera lakki amaneera kaafamuutti walaakin liyatma'inna qalbii. Walaakin sa'altu garuu nan gaafadhe liyaxma'inna akka ragga'uudhaaf qalbii qalbiin kiyya akka ragga'uudhaaf akkuma qalbiin kiyya ragga'uudhaaf malee bil mushaahada argeetuman itti gammada baqqaa jedhe akkasumattan argeetti gammadaaf malee waan biraatiif miti jedhe diduudhaaf miti an jedhe. قال فخذ أربعة من الطير. Qaala Rabbiin guddaan ni jedhe gaafa fakhuz lilixmi'naani ragga'iinsa qalbiitiif mee qabi arbacatan jennaan afur qabi min axxayri min anwaa'i xayri gosa waan barrisaarra gosa waan barrisuurraa mee afur qabi. فصرهن إليك. Fasurhunna jennaan isii walitti qabi ilayka gara keetti walitti qabi fajma'ahunna fajma'ahunna jara walitti qabi ilayka indaka of biratti arfansa walitti qabi. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. ثم اجعل eeganaa taasisi على كل جبل tabba hundarrattuu taasisi منهن جزءا. من لحمهن foon siirraa juz'an madaba tokko tokko billiitii tokko tokko على كل جبل ثم اجعل eeganaa taasisi على كل جبل gaara hunda irrattuu taasisi. منهن جزءا. Min lahmihinna foon isaarraa juz'an jennaani billiitii tokko tokko foon isiirraa taasisi. ثم ادعوهن. ثم ادعوهن eeganaa jara waami. يأتينك سعيا. يأتينك اللحام يأتينك sitti dhufti اللحم foon hundinuu sitti dhufti سعيا jennaani fiigduu haala taateen sitti dhufti foon sun. Foon sun fiigdee dhuftee mataa sirka jirutti deddeebiti. Mataatu sirkatti hafee jira gorra'amee siluma mataatti xilliq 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 jettee deebiti jedhe Rabbiin guddaan. Kanaan Rabbi tokko ta'uu yaqqansitaa jedhe. Namni waa shakku danuun jira gaa. Namni waa shakku kan mukkii na fayyadaa jedhu jira shakkii miti daanii yaqqansuudha muka yaqqan. Jaahilummaa jedhama. Jaahilummaa jedhama muka waa naa godhaa. Hedduu kana taabonni ol galuun dinnee dhageessaniittu isin. Taabotichumti inni footoo Maryama haadha Nabi Ciisaa alayhi salaatu wassalaam ol galuu dide. Halkan afurmoo faa sadii faa buluu barbaade jedhaniin dide ka'uu dide dheera. Saat qaxibareen akkana jedhan jedhanii balbala masjidaa geesse jarra maaraa masjida banii geesse masjidnis reef ijaaramaa beeta kiristaaniidhaa taabota baasanii fidanii balbala masjidaatiin ga'anii lafa kaa'anii ka'uu dide taabonni deemuu dide jedhan maa masjidni asii ka'e malee taabonni ka'uu dide jedhan. Isaan silxeen suni silxeedha moo guraageedha? Isaan silxeen sun jabaadha jedhanii aalima nama jabaadha jedhu. Ka'uu dide taabonni Addis Ababaadha. Masjidni tokkicha reefa Addis Ababaatti ijaarame baniidha jalqaba kan ijaarame. Ka'uu dide socho'uu hin dinneere. Maali jenna? Bakka poolisiin dhufee masjidni ka'u malee maal godhama taabonni ka'uu dide. Footoo Maryamtu fidame mukki lafa kaa'ame ka'uu dide. Akkam ka'uu dide. Kaanii masjida ansoola gaabii isaanii fudhatanii gadi ba'anii qoyyaa nan kaasaa nan kaasaa jedhan. Inni isaan kaasuudha jedhan. Aa akkana miti itti qaddasamee ka'a. Itti qaddasamu malee hin ka'u. Akkam akkan. Ayi nan kaasa nan kaasaan jalaa dabaa jedhanii ammas inni isaan jedhan poolisiin jara irraa eeganii akkuma ta'etti qoyyaa gaan kaa'atti qaddasna jedhanii takka waatti qaraanii ol fuudhanii fuudhanii deeman. Amma hedduu kana galuu dide jedhani hedduu kana bara 1400 fi meeqa jiini kun meeqa faar shanaffaadha. Akka lakkoofsa Habashaa kanatti galuu dide maali jennaan. Dheengadda Jawaar Muhammad mana hidhaatii bahee inni achitti deebi'u malee hin galu jedhe ammoo. Dhageessaniitu? Jawaar mana hidhaatti deebi'u malee maal siluma gooftaan nama ta'e namni tokko mana hidhaadhaa baanaan ni eddee gadi ba'e ol galuu didu. Gadi ba'uu hoo hin diduu. Yaa? Gadi ba'uu hin diduu jechuudha. Yaa? Maali akka soba nuyi namatti mul'isaa jiru. Hafuufti malee. Hafuufaa si hafuufti balaan si haa hafuufu lafa kanarraa. Ay jarri islaama jedhuun egaa islaama waan ta'eef sanni jarri muslima keenya kana yeroo ilaalan maqaadhumtu muslima ta'eef muslimni muslimummaan isaa jabaadha baay'ee jabaadha jedhu hajjiis dhaqee deebi'e miti reennis. Kanumatu bakka jara rakkisa. Hayi karoorri jaraa ilmi namaa hundi isaatu tokkuma ture. Namumti dhiibbaadha bakka. Walumaa galatti ani eddeenan irra jiru maqaa Muhammad sanaa maaliif rakkatu? Maqaa Abbayyee Jawwaar sanaan maaliif rakkatu? Nabi Muhammadiin isa ergamaa sana miti maqaan abbaa Jawwaar. Abbaan Jawwaar. Maqaadhumatu walirra bu'e malee. Nabi Muhammadii wayii rakkisaa jira. Amantuma muslimaa kana maqaa isaa maa jibbu lela. Maaliif ta'uu dide maqaan isaa? Kanaaf kaafira keenya kana mataa dhukkubsuudhaaf maqaa nabiyyootaatti Ayyuub, Muusaa, Ciisaa, Muhammad maqaa sahaabota gurguddaa Umarii jarri Firaawunitti moggaafatu miti maa Firaawul jedhani laamee. Khaalid ibn Waliid akkanatti moggaafadhaan Khaaliditti moggaafadheera. Maali jennaan amma nan arge. Maqaan Muhammad jedhamu Abbayya Jawaar kun kiristaanota Itoophiyaa amantichi kun gaa biyya alaa sila hin jiru miti Israa'eliyyuu hin jiru inni dheen gaddaa kun. Dheen gaddaa kun hin jiru. Maali jennaan Muhammad isa Itoophiyaati jedhee bakkeen mulukaa taabonni kan jira. Namni maqaa Muhammad jedhamu kanaaf namni muslimaa tokko abbayyee dhumti qaalicha kanaa maqaa muslimaatti moggaafannaan maqaa muslimaa kanaaf kiristaan Itoophiyaa cufti qorra kana keessa halkan 5 buluun alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Maqumti kun jechuudha baay'ee mataa nama dhukkubsa, hirriba nama dhowwee, bakkee akkanatti nama bulchuunsaa maa isin alhamdulillaahi rabbil aalamiin hin jettanu maqaa nabi Muhammadii. Maqumti muslimaa jiru kanaaf sichi isinis laalladhaa Umaritti malee moggaafatinaa, Abubakiritti malee moggaafatinaa, Ali ibn Abi Xaalibitti malee moggaafatinaa. Yoo gabaabbataa ta'e maqaan Muhammad jedhamu erga kiristaana Itoophiyaa halkan 4 bakkee bulchee gooftaan bakkee bulanii galuu didanii jennaan gooftaa sana achitti eeguu bakkee bulchee maqaan nama Muhammad jedhamu yoo shantamni kutaa kana keessa maayibaasii kana keessa jiraate 4 gisee 50 sabaaf maqaa nam tokko balleessuudhaaf halkan 4 bakkee bulu waan ta'eef jechuudha. Alhamdulillah siree irraa jara gadi buusee maqaan kun qorra keessa jira halkan guutuu dhaabbatanii. Tole. Siroon bakka afuritti baase sana miila harkaan itti baasaniiti. Eh? Miila siis harka siis itti baasaniiti moo? Maal? Billiititti. Harkasi qalanii wal keessa allaattii 4 mataa isee biratti qabatee foon sii wal keessa laaqee fixee haqaa achirra naaqaa achirra naaqaa jedhe tabba bi adda addaa irra kaa'e iramtee madabamee gatte deebitee mataa ofitti deddeebite allaattitti. واعلم أن الله عزيز حكيم. واعلم بك أن الله ربنا لانا عزيز جناني جبادا حكيم أجيسا. مثل الذين ينفقون أموالهم. مثل الذين نما دينكا مقال محمد jedhamu kun bakkee kiristaanaa Itoophiyaa bakkee halkan 4 bulchuu jechuun maal lola cimaa nama xiyyiitii tokko utuu hin baasin lola lolle jechuudha. Maquma maqaa saabaatti baafadhaa isin saabumatti moggaafadhaa. Gana xiyyiitii bituun barbaachisu dhukkuba jalatti fiduudhaaf jechuudha. Taayifisiif taayifoodiidhaaf maqaa Umar jedhamu duwwattu taayifoodii kiristaana Itoophiyaatti fide bakka. Maali jennaan bakkee taa'anii waan tortoraa nyaachuudha ka'a. Umar nama jedhamu bicha xiyyiitiin barbaachisu kiristaana Itoophiyaa gowwaa kana loluudhaaf jechuudha. Isin Muhammad jedhamtanii Shee Muhammad Shee Muhammad Daarimu kun achi jirudha. Gobol maquma keessantu kiristaana Itoophiyaa bakkee bulche Shee Muhammad. Shee Muhammad alhamdulillah jettanii maqaa keessan nama miliyoona meeqa nama miliyoona 30 bakkee bulchaa ture. Tole. مثل الذين ينفقون أموالهم. مثل الذين فكين جرى ينفقون بافتنوا باسنوا أموالهم أري جرى كم باسنوا في سبيل الله. في سبيل الله كرى ربك يستم. كمثل حبة أنبتت. كمثل حبة جنان أكفري تكوتي أنبتت كم بكلشتي. 7 سنابل. مثل حبة جنان فكاتا فري شني تكوتي أنبتت كم بكلشتي. 7 سنابل. 7 سنابل دمي تربة كم بكلشتي سنابل جتشون دمي دام. في كل سنبلة 100 حبة. في كل سنبلة جنان دمي تكو كيسا 100 حبة جنان. Firii 100 jira damee tokko keessa immoo. Meeqa damee 7 biqile miti? Damee tokko keessa immoo firii 100 jira. Kan lafaa ol biqilche immoo tokko tokkittiin lafa buute. Damee 7 keessa firii 700 jira. Firii 700 jechuun boqqolloo yoo ta'e boqqolloo firii 700 kiiloo 1. Yoo kiiloo 1 hanqate maa yoo caalutti iyyuu malee firiin 700 boqqolloo. Baaqila sabaame kiiloo 2 ta'a. Akkasitti baay'ee biqilchaam tokko tole. والله يضاعف لمن يشاء. والله ربي قداني يضاعف دچا غدا لمن يشاء أبا بربادف ثواب عمله بالداودي صاحب دچا غدا. والله واسع عليم. والله ربي قدا واسع الرحمة بل لسا رحمتاتي عليم بكادا. الذين ينفقون أموالهم. سنابلتون دميسي سي مجلاتين جرمتي. سنبلس سنابلس تقوى سنبل مفردة ساتي. سنبلات مفردة ساتي. سنبلاتي. يوم سنبلات سنابل. سنابل مجمع لمفاعيل متي سيغاون تهل جموعي. Waan akka fakkeeffama midhaan keessaa. Midhaan keessa garbuu. Garbuutti fakkeeffamuu danda'a, boqqollootti fakkeeffamuu danda'a, boqqolloon kan torba biqilu jira jedhan miti durii gaa zamana duriitti lafa baddaati. الذين ينفقون أموالهم Jarri qabeenyaa ofii kennatan في سبيل karaa الله Rabbii keessatti ثم لا يتبعون ما أنفقوا eeganaa kan hin hordofsiifne isra maa anfaquu faana waan kennanii duukaa kan hin hordofsiifne. منا ولا أذى Mannan jennaan galata himachuu kanan godhe kana na baluu godhe jechuu walaa azan cinqaa kaa'u kan ولا أذى لهم walaa azan qofa qofaa. ولا أذى Mannan jennaan cinqaa kaa'uuf walaa azan mannan galata lakkaa'uuf an akkana sii godhe miti hima maaloon sii godhe miti hima jechuudhaaf walaa azan cinquus kan lakkafaas kan hin hordofsiifne. لهم أجرهم عند ربهم أجرهم ثابتة لهم ثوابni jaraa jaraaf raggaatuudha له من خبر مقدم أجر مبتدأ مؤخر أجرهم bindaan jaraa jaraaf taatu عند ربهم Rabbii jaraa biratti. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا خوف عليهم jennaan sodaan jara irratti hin jiru ولا هم يحزنون jarri rifuus hin qabanu. قول معروف قول معروف jennaan sumuniitti ceene amma gaa deesiinuman beeka. قول jecha معروف bareedaatu أي حسن. قول jecha معروف أي حسن bareedaa wayii jechuutu. ومغفرة ومغفرة للمساكين لربه araarama barbaaduutu miskiinaa fi gara Rabbii isaa araarama barbaadanii Rabbi sii dhiisee zambii keessitta duroomu jees durummaa siifa kennu jechuutu. خير من صدقة يتبعها أذى أخير irra caalaadha من صدقة jennaan kenna يتبعها isii hordofurra أذى للمساكين lakkafaa miskiinaa kan isii hordofurra waan akkanaa kanaan sii kennaa turen si jedheen. والله غني حليم. والله Rabbiin guddaan غني dureessa حليم obsa qaba Rabbiin guddaan. يا أيها الذين آمنوا Yaa jarri Rabbitti amantan. لا تبطلوا صدقاتكم Hin balleessinaa kenna keeysanii. بالمن والأذى بالمن jennaani galata lakkaa'uudhaan والأذى jennaani cinqaa kaa'uudhaan miskiinticha. بالمن عند غيره nama biraatti galata himuudhaan akkanan godhaafii jira namicha kanaa jechuudhaan. والأذى jennaani namicha والأذى له namicha cinquudhaan akkanan sii godhe jedhanii. كالذي ينفق ماله Akka namticha qabeenyaa isaa kennatu hin ta'inaa. رئاء الناس رئاء الناس namatti agarsiifachuuf jecha. ولا يؤمن بالله واليوم الآخر ولا يؤمن بالله kan Rabbitti hin amanne واليوم الآخر guyyaa akhiraattis kan hin amanne akka sanan ta'inaa. فمثله كمثل صفوان فمثله jennaani فمثله fakkaataan namticha sanaa فمثل بطلان ثوابه فمثله jennaan فمثل بطلان ثوابه fakkeenyi bindaan namicha jalaa badu namticha akkanaa kana. كمثل صفوان كمثل من وضع ماله على صفوان akka nama kaayeeti qabeenyaasa على صفوان dhakaarra kaayeeti. عليه تراب عليه تراب jennaan dhakaa sanarra kan jiru biyyoon. فأصابه وابل فأصابه وابل kan isa tuqe biyyoo sana وابل biyyoodhuma kaate waa kaa'e woomti sun biyyoodha. فأصابه وابل kan isa tuqe وابل roobni jabaan أي مطر شديد roobni jabaan kan isa tuqe roobni فتركه, فتركه صلدا فترك الحجر dhakaa sana kan dhiise صلدا qulqullaa'aa kan isa dhiise صلتا cululuqaa kan isa dhiise صلدا فتركه صلدا qulqullaa'aa kan isa dhiise أي صلتا cululuqaa kan isa dhiise. لا يقدرون على شيء لا يقدرون haala jarri hin dandeenye لا يقدرون haala gochuu dhiifnu لا يقدرون أي المريئون hin danda'anu warri agarsiisuudhaaf kennatanu. على شيء مما كسبوا على إيجاد شيء waa argamsiisuu irratti argamsiifachuu irratti hin danda'anu من ثواب ما كسبوا sawaaba waan hojjetatanii irraa من الصدقات من ثواب ما كسبوا من الصدقات. Mindaa waan kassabataniirraa mina sadaqaati sadaqaa kennuu waan kassabatanii hin argamsiifatanuu danda'anii yawmal qiyaamaa. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriina. Wallaahu Rabbiin guddaan laa yahdi hin qajeelchu alqawma alkaafiriin qawmii kaafirtoota Rabbiin hin qajeelchu tasumaa. Namatti agarsiisuuf kan kennatan. ومثل الذين ينفقون أموالهم. ومثل fakkeenya الذين jara ينفقون baasan أموالهم qabeenyaa jara. ابتغاء مرضات الله. Libtighaa'i barbaaduuf jecha mardaatillaahi jaalala Rabbii barbaaduuf jecha kan kennatanu. وتثبيتا من أنفسهم. Watathbiitan raggaasisuuf jecha ala diini diinii irratti raggaasisuuf jecha. من أنفسهم. Min anfusihim ay li anfusihim lubbuu ofii diinii irratti raggaasisuuf jecha kan kennatan. كمثل جنة بربوة. Kamasali jannatin fakkaataa shaakiltiiti sawaabuhum kamasali jannatin bindaan jaraa akka shaakiltiiti. بربوة. Kaanat kan taate bimawdici rabwatin bootaa ol murtafiin jecha. Kaanat kan taate birabwatin jennaan ay bimakaanin murtaficin bootaa ol fuudhamaa irratti kan taate. أصابها وابل. Asaabahaa kan isii tuqe maxarun waabilun roobni dilii yookaan cimaan kan isii tuqe tabbarratti biqiltee jennaan. فآتت أكلها. Kan cafcafiin hin balleeysine yoo roobni tuqes jechuudha fa'aatat kan kennite. أكلها. Ukulahaa firii isii nyaatamu ay samaratan yuukalu minhaa. Ay samaratan firii yuukalu minhaa isiirraa nyaatamu kan kennite. ضعفين. Dicifayni dachaa lama kan kennite. فإن لم يصبها وابل. فإن لم يصبها yoo isiin tuqne waabilun jennaani roobni cimaan ay maxarun shadiidun roobni jabaanis yoo isiin tuqnes. فطل. فاتنبت فاتوتي أكلها بطل نكنت فريسي بطل قچاچمان وإن لم يصبها وابل يروم جبان سين تغني فتوتي أكلها بطل فطل جنان فتوتي أكلها بطل فريسي نكنت قچاچمان قچاچا jechuun tiifuudhaan jedhama biyya tokko tokko tiifaan kenniti tiifuudhaani. والله بما تعملون بصير. والله ربي قداني بكل ما تعملون بحقيقة ما تعملون كيس وازن جتن بصير أرقادا. أيود أحدكم. أه؟ وتثبيتا على الدين لأنفسهم لبودما كون رقاسي فدا جدني كان كننو مال جنان نمني وان تكو يو كنتو qalbiin isaatti gammada watafriixan lianfusihim hidha jedhan ma'anaan tasbiitanii of gammachiisuuf ofumaaf khayriin hojjedhe jedhee of gammachiisuuf siluma umti kennamuuf tasbiita jannata keessattan sawaaba argadhaadha miti jannata keessatti sawaaba argachuun tasbiitan lil anfusiidha lubbuu ofii diinii irratti raggaasanii tafriihan lil anfusiidha aakhiraatti immoo gammachuu argachuuf umtu biraan jiru siluma isuma bayyanse kun. أيود أحدكم. أيود جنان نجالتا سلا أي هل يحب سلا نجالتا. أحدكم. أحدكم تكون كيسا نجالتا. أن تكون له جنة. أن تكون له إسافتأ جنة جنان عشاكلتين إسافتأ. من نخيل وأعناب. من نخيل تمر الرأي إسافتأ وأعناب جنان كرم الرأي إسافتأ. تجري من تحتها الأنهار. تجري كيات من تحت أنهارها بشانس من تحت أشجارها مكسجل كيات على نهار لقو غرغدون. له فيها من كل الثمرات. كان له كنسافت فيها شاكل تتي كيزتي من كل الثمرات فرين دي كانت كيس جرتو غربون جل فچه كمدين اسكن جل جرو. وأصابه الكبر. إن أصابه الكبر إن أصابه الكبر egaa dullummaa yoosatu kan jaallataa tokkoon keeysan silaa. وله ذرية ضعفاء. Ashaakiltii qaba. Yawaddu ahadukum in asaabahu alkibar. Maan jaallataa tokkoon keeysan yoo dullachummaan isa tuqe dullummaan. وله ذرية وله ذرية ضعفاء. وله هذا إساف جرت ذرية جنان. Ijoolleen du'afaa'u dadhabduun sigaarun du'afaa'ul quwwati. Daa'imni quwwaan si dadhabaa haala isaaf jirtuun dullummaan isa tuquun jaallataa tokkoon keessan. فأصابها إعصار فيه. فإن أصابها yoo isii tuqeen jaallataa sila فإن أصابها yoo isii tuqe فيود إن أصابها sila ni jaallataa yoo isii tuqe naklittii sana إن أصاب النخل yoo naklii sana tuqeen jaallatama. إعصار فيه نار. إعصار jennaan ريح شديد qilleensi jabaa yoo isa tuqe ashaakiltittii sana hin jaallata. فاحترقت. Dullummaan isa tuquu wajjin dullummaan isa tuquun jaallata. Ammas إعصار bubbeen أي روح شديد qilleensi jabaan isi tuqu ريح شديد qilleensi jabaan isi tuquun jaallataa sila. فيه نار فاحترقت. فيه jennaan qilleensa sana keessa نار ibiddi kan jiru. فاحترقت jennaan yoo isiin gubatte فإن احترقت yoo isiin gubatte هل yoo يود silani jaallataa waan akkanaa dhagahee argu ilmi namaa. كذلك يبين الله لكم الآيات. كذلك النفقة مع الرياء akka kana gaa النفقة مع الرياء كذلك jennaan akka nama shaakiltii argate ka'ee dulluumee dullummaa sana keeysa ashaakiltii isaa ibiddi balleeysiteeti maaltu jennaan النفقة مع الرياء sadaqaa kennachuun kooraa wajjiniini. يبين الله لكم الآيات. Akka sanatti كذلك الإنفاق مع الرياء ويبين الله rabbiin ifa godha آياته milikita guddina isaatti akeeku. لعلكم تتفكرون. Akka isin تتفكرون gadi gamaggamtanii xiinxaltanii itti fayyadamtanuuf. يا أيها الذين آمنوا. Yaa jarri rabbitti amanne jettan. أنفقوا من طيبات ما كسبتم. Kennadhaa إلى المساكين وفي سبيل الله gara rakkataatii fi karaa rabbii keessatti من طيبات jennaan babbareedaayi. ما كسبتم. من طيبات jennaani babbareedaa ما كسبتم waan hojjetattanii kennadhaa. ومما أخرجنا لكم من الأرض. ومما أخرجنا لكم jennaan ومن زكاة زكاة ما أخرجنا لكم waan nu isiniif biqilchine أنبتنا لكم من الأرض dachii keessaa kan nu isiniif biqilchine من الغذاء qallabarraa ta'ee idaama miti sharaaba miti dhugaatii miti waxii miti jechuudha baaqilaa fatara miti buna miti waan غذاء ta'e nailalotaa raaseera sitti مما يقتات يقتات jedhe waan qallaba godhatamu jedhe. ولا تيمموا الخبيث منه. Baaba زكاة الفطر keessatti مما يقتات ta'uu qaba jedhe. ولا تيمموا hin filatinaa الخبيث jennaani bakka fokkotaa منه ما أخرجنا waan nu isiniif biqilchine sanarraa bakka fokkotaa maattoo filatinaa. تنفقون. Galabaan filatinaa تنفقون kennachuuf jecha. ولستم بآخذيه. لأجل الإنفاق kennachuuf jecha ولستم hin taane bariisin بآخذيه. خبيث sana fudhataan taane utuu isiniitiin. إلا أن تغمضوا فيه. إلا أن تغمضوا أعينكم yoo ija keessan gadi qabattan malee في أخذه fudhachuu isaa keessatti yoo ijuma gadi qabattan malee ijumaan qalbiinuma yoo gadi qabattan malee fudhattan utuu isiniiti jedhe. إلا أن تغمضوا qaraatii jirti jedhanii yoo gadi qabamtan malee siin dabalaa kan biraa kanuma fudhu yoo jedhamtan malee تغمضوا yoo gadi qabamtan malee itti jirti تغمضوا dha siin kun garuu إلا أن تغمضوا yoo gadi qabattan malee أعينكم وقلوبكم ija keessaniif qalbii keessan ijaanis laaluu malee itti naanaqi bakka keessaa kootti itti naanaqi qodaa kootti galeetuma isiinuma maaxeffadha yoo jettan malee yookaan تغمضوا yoo qalbii keessan gadi qabdan malee haa qalbii koo fudhadhu kanayyuu hin argattu manaa qabda of seete moo yoo jettan malee utuu isiniiti hin fudhattan waan fokkisaa jiru. واعلموا أن الله غني حميد. واعلموا beekaa أن الله rabbiin olaanaan غني dureeysa حميد faarfamaadha. الشيطان يعدكم الفقر. الشيطان abbaa murraa shayxaantichi يعدكم isiniif wareega الفقر hiyyummaa إن أنفقتم yoo kennattan in hiyyoomtu isiniin jedham. ويأمركم بالفحشاء. ويأمركم isin ajaja بالفحشاء jennaani waan ajinaatti isin ajaja بأموالكم horii keeysaniin waan hin taanetti isin ajaja Rabbi shayxaanni. والله يعدكم مغفرة منه. والله haala Rabbiin olaanaan يعدكم isiniif wareeguun على الإنفاق kenna kanarratti مغفرة منه dhiisa isarraa ta'e haala Khaaliqni keeysan isiniif wareegu. وفضلا. وفضلا jennaani tolool وفضلا arjummaa haala Rabbiin isiniif wareeguuni. والله واسع عليم. والله واسع الرحمة ربي الرحمة سابا لسادة عليم بكاد حيث يضع رحمته bakka tola ofii kaa'u Khaaliqni beekaadha. يؤتي الحكمة من يشاء. يؤتي ni kenna الحكمة أي علما مع الإيمان beekumsa iimaana qabdu Rabbiin ni kenna. من يشاء. Abbaa barbaadeef kenna, hundaaf hin kennu beekumsa iimaana qabu. ومن يؤت الحكمة. ومن يؤت namni kenname الحكمة beekumsa iimaana qabu namni kenname. فقد أوتي خيرا كثيرا. فقد أوتي dhugaattu kenname خيرا كثيرا waan babbareedaa hedduu kenname kan lakkoofsa hin qabne kenname. وما يذكر إلا أولو الألباب. وما يقبل الذكرى وما يذكرون suni sila sin gorfamu gorsan qeebalu أي وما يقبل الذكرى gorsan qeebalu إلا أولو الألباب nama caqlii qabu malee silas gorsan qeebalu gorsa haqaa. Munaasabaa qabu maal jedhaa jira? Munaasabaa walii qabu sidha. Kamiif qaba? Yu'tii hikmataan kaayanii duraan jira. Hin qabu. Hikmaa imaana qabdu jechuun infaaqa irratti dandeessisiifti. وما أنفقتم من نفقة. وما أنفقتم waan kennattan من نفقة jennaani kennarraa waan kennattan. أو نذرتم من نذر. أو yookaan immoo ما نذرتم waan qootan yookaan نذرتم من نذر nazrii irraa qodaa irraa. فإن الله يعلمه. Rabbiin olaane يعلمه waan sanni beekaa. وما للظالمين من أنصار. وما hin taane للظالمين jara lubbuu fi miidhe cufaafuyyuu أي للكافرين من أنصار tumsaan tokkoyyuu jaraaf hin taane. إن تبدوا الصدقات. إن تبدوا yoo mul'iftan الصدقات kenna kennattan yoo mul'iftanii kennitan. فنعما هي. فنعما waa tolee فنعم ما هي waa tolee wanti mul'isuun sun ta'e إن تخفوا. إن تبدوا إن الصدقات. تبدوا yoo mul'iftan الصدقات kenna miskiinaaf kennitan فنعما jennaan فنعم ما هي فنعم waa tole ما wanti هي أي الإبداء mul'isuun ta'e sun waa tole إن لم يكن معه رياء وسمعة of agarsiisuuf of dhageessisuu yoo keeysan jirre لم يكن معه فنعم ما يقول الكرماء jedhe baan alfiyyaa waa tolee maan zaayidaadha jechuu irratti fide achitti. فنعم ما هي فنعم ما هي فنعم ما يقول الكرماء فنعم waa tole ما أي ما wanti أي شيء وهي kan mul'isuu ta'e waa tole إن لم يكن معه رياء ولا سمعة of agarsiisuuf of dhageessisuuf cinqamuun keessa hin jiru taanaan faayidumaaf mul'ise taanaan namni ilaallatee kennatu taanaan jechuudha. Zakaatti jedhee zakaatti. Zakaanis akkuma kana. Zakaan birrii caatii keessaa ba'uudha. Birriin isaa ga'e jennaan abbaa halaala jedhu biratti baasuu waajiba. Abbaa haraama jedhu biratti immoo dhaabbatee gurgurachuun haraama. وإن تخفوها. Saanduq duuba keessanii sana ilaalaa. Qalamii isii waraanan waa caatii kana jaallatu. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء. وإن تخفوها yoo isii dhoksitanii وتؤتوها وإن تخفوها sadaqaa yoo dhoksitan. وتؤتوها الفقراء. وتؤتوها sadaqaa san yoo kennitan الفقراء rakkataaf yoo kennitan. فهو خير لكم. فهو jennaani أي الإخفاء dhoksuutuyyee. خير لكم. Irra isiniif caala من الإبداء mul'isuurra أي أخير irra caala لأنه. Mahallu ihtiraazin ani riyaa'i wassumaati, bakka of agarsiisuuf of dhageessisuu irraa fagaatan waan ta'eef dhoksuun sun. ويكفر عنكم من سيئاتكم. ويكفر الله عنكم، خالقني سن الراهقة من سيئاتكم جنان، dilii keeysan gurguddaa isin irraa haqa, dilii keeysan xixiqqaa bisadaqaati, sadaqaa kennuun. ويكفر عنكم من سيئاتكم الصغائر، dilii keessan xixiqqaa isin irraa haqa sadaqaa kennuudhaanii. والله بما تعملون خبير. والله، rabbiin guddaan، بكل ما تعملون، cufa waan sin hojjettanu، خبير argaadha, beekaadha. خبير beekaadha, عليم. Sumni lama dhaquun immoo nama yeellaasuu, sumni lama qara'u sin rakkisan illee deessa arguu dhabuusi. Sumni lama mura hin ta'a keessan fudhaa. Toohida toohidaa በለው እንግዲህ። Toohida toohida toohida. الله الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. Maltu maltu waa'ee sammaatee. Diiniidhaaf gubachuu sabaree qophaa'ee malee, diiniidhaaf gubachuu yoon sabaree taa'e, ibiddi isa gubuudhaaf gaafas qophaa'e, allaattiin hawaarraan kan dabruu danda'e kana maanaan sabrii hangan hin dhaga'e. Banadhaa ilaalaa, quraanatu haasa'e, innumtarra taa'e kaafiraan manca'uu, وحده لا شريك له. Utuu mobaayilii 8000. الله الله يا ربي يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. جبك namni diiniif taabu zabana hundumaa akkuma isaan nabi Ibraahim amma alayhi salaatu wasallim tasliima. Namni hakeef deemu yoo mu'azzabama, amri rabbii irratti eenyu dhuunfata nama, waan namarra gahu irratti sabarama, durisarras buruusa duwween sanuma jabaka. Waan irratti jiru ummanni islaamaa wanti zaban amma dhageenyu bargama, waan aduwwiin godhaa jirtu ummata islaamaa, waan gabroonni rabbii jiran amma. Akkuma barreessan tarraabu dhaqaniirra. Kan duuniyaa kan jiraanne tasabama, elektiriikii bittaatiin gubama, ulaa dhalateetti ijisaa hidhama, sibiilli diimatee irra galgalfama, nama lubbuun jiru sareen nyaachifama, tiiviidhaan mul'ifnaa nan arge yaajama, edaa akkas gara jabaata ilmi namaa. Yaa rabbati nasari ummata islaamaa, sabrii kee tarjoomee yaa Allah. Allah ya Rahman. Waan aduwwiin hojjetu ummata islaamaa akkas jedhe ulamaan. Yeroo firiin kaa'uu وحده لا شريك له. فدع عنك أوهام الضلالة وانتبه ورابط على منهاج ذكر وسنة. وحسبك منهم في جرائم حربهم خروجهم باسم الحروب السليبة. وحسبك منهم في جرائم حكمهم حرابة دين الله في كل دولة، وحسبك منهم في جرائم غزوهم عبادة شيخ بل أنثى وطفلة. وحسبك منهم في زمان معاصر صناعة آلات الضمائر المصيبة نكلري. فلم يعرف تاريخ من كجرمهم ولا قادرا يسعى. بكل أزية فهذا قليل من كثير لو أنني تتبعته لاحتيت مليون صفحتي.